siyaasa biyya keenyaa kun akkuma beekamu yeroo ammaa kana siyaasni biyya keenyaa tokko rakkisaadha. Jecha gabaabaadhaamee dhaabbilee siyaasota biyya keessattis haa ta'u mootummaadhaanis haa ta'u beeksisa Oromootis haa ta'u hawaasa Oromootis ergaa gabaabaadhaan maal jechuun ni barbaadu? Yaa wanni jechuu barbaadu please Oromoon tokko ta'aa hojjedhaa unity jechuun waa hedduu keessa baatanii yoo tokkummaan jiraatu waa hedduu keessa waan baataniif tokko ta'aa hojjedhaa gara garatti waliin kukkutinaa Oromoon durallee tokko taanee haa hojjennu jedha. Nama tokkummaa barbaadu tokkummaa isaanii cimsinaa fi kan tokkummaa hin barbaanne ammoo lafa jala liqisiifna waan ta'eef tokkummaa barbaanna tokkummaa akka nama keessaayyuu nama Jawaar tokko hin feenu nuti tokkummaa feenaa Jawaar nama tokkummaa feenu abbaa haqaati waan ta'eef abbaa biyyaati Oromoo qofaaf osoo bakka bu'ee hin ta'in Itoophiyaa guutuudhaaf akka inni bakka bu'ee jiru kana hunda abdiin hin qabne. Jawaar akkuma beekamu hojiin isaa baay'ee bareeda. Haa ta'u garuu nafxanyoonni yookiin warroonni qarshiidhaan bitamanii dhiiga Oromoo dhuguu fi gad deebisuu fi adeemsa qajeela osoo deemanii duubatti deeman kana osoo gara afoo waliin deemne qeerroon ala uummata Oromooti ala Itoophiyaanis ijaaramuu hin dandeettu. Oromoon waliigallee qeerroo waliigallee akka waliigalteen ijaarru jedha. Sema tu hata lugha yote. Ingilifu suara kau kamu dah jual nasi dalam dia nasi budak dari roti apa mungkin ini orang mana dari zaman seperti itu macam karena film tiba jawari muncul nanti ada pujian sana pada itu sana itu terkumpul sambil kami itu kumma ada yo harga itu jadi musuh macam sih sah jalan jalan damai yo devani nafse nama orang itu mal jalan yo akan secara data deman bisnis ini terkumma ni sini mat kenapa tak terkumma Wai Jawari lagi set Jawari set je sudah. Lupun ten apa kaki lupun ten orang ini nak terpada malukan sangat sama kamu. Lupun ten orang kampung ada, lupun ten ada kampung ada. Lupun Jawari macam mana? Jawari itu lagi. Kalau mungkin harta anda boros dana ni, lucu je Jawari tinggal na. Abang Kero Jawari, abang dia Jawari, abah juga abah hak. Anak itu dia na yung mende si korena jabat strong kita Kero dia ala kes kita undi kesan tokumma jabesa adulam banina